Maqaa Abbaa, Ilma, Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokko. Ameen. Kan sirraa dhalatu qulqulluu Ilma Waaqayyooti. Wangeela Luqaas boqonnaa 1 lakkoofsa 35. Kan sirraa dhalatu jireenya salaatu Gabri'eel dubbatee nagaa yoo ishee gaafatu deddeebiin gaafattee nagaa ergamicha inni hubachiise ishee haalaan dubbicha. Kan sirraa dhalatu jireenya salaatu Gabri'eel dubbatee nagaa yoo ishee gaafatu deddeebiin gaafattee nagaa ergamicha inni hubachiise ishee haalaan dubbicha. Lapheen koo waan gaarii baasee ni dubbata, arrabni koo Maariyaam waamutti ariifata. Martuu kan jaallatu Maariyaam sirrittiidha, giiftii jaallatamtu isheen kabaja keenyadha. Kan sirraa dhalatu jireenya salaatu Gabri'eel dubbatee nagaa yoo ishee gaafatu deddeebiin gaafattee nagaa ergamicha inni hubachiise ishee haalaan dubbicha. Nagaan kufaatitti nama keessoo jira, kan boofti Hewaaniin gaafatee ilaala. Kanaaf deddeebite gaafatte dubrooni, Waaqayyoof danda'ama hunduu jedhe ergamaani. Kan sirraa dhalatu jireenya salaatu Gabri'eel dubbatee nagaa yoo ishee gaafatu deddeebiin gaafattee nagaa ergamicha inni hubachiise ishee haalaan dubbicha. Biiftuu dhufan namoonni ogeeyyini bakka jirtu sana dhaabbattee jirtini. Isaanis arganii guddaa gammadanii aarsaa jaallatamaa kennan saanduqa bananii. Kan sirraa dhalatu jireenya salaatu Gabri'eel dubbatee nagaa yoo ishee gaafatu deddeebiin gaafattee nagaa ergamicha inni hubachiise ishee haalaan dubbicha. Warra filataman caalaat kan filamte, kanaaf gooftaa taante ati kabajamte. Naaf haa ta'u jettee misraachuu dhageesse, dubrees dubrummaan Amaanu'el deesse. Kan sirraa dhalatu jireenya salaatu Gabri'eel dubbatee nagaa yoo ishee gaafatu deddeebiin gaafattee nagaa ergamicha inni hubachiise ishee haalaan dubbicha. Kan sirraa dhalatu jireenya salaatu Gabri'eel dubbatee nagaa yoo ishee gaafatu deddeebiin gaafattee nagaa ergamicha inni hubachiise ishee haalaan dubbicha.